Nagaan gooftaa Iyyasuus Kiristoos lafa jirtan hundumaatti isin haa ta'u. Dogoggorri inni kan biraa nuti kennaa hafuura qulqulluu ilaalchisetti waldaan kiristaanaa akka ittiin tajaajilamtuuf, waldaan kiristaanaa akka ittiin guddantuuf, akka ittiin ijaaramtuuf kennaawwan Waaqayyo karaa hafuura qulqulluu kennu ilaalchisee dogoggorri lammaffaa inni nuti hojjennu kanan amma isinitti himuuf jirudha. Viidiyoo ishee kanan dura hojjedhe irratti kennaa Waaqayyo waldaa kiristaanaadhaaf kennu kakuu haaraa keessatti namni zayitii mataa namaa irratti naquutiin kan uumuu danda'u miti. Kakuu moofaa keessattis kakuu haaraa keessattis tajaajila hafuuraaf, raajummaaf, ergamummaaf, tiksee ta'uuf, lallabaa wangeelaa ta'uuf, barsiisaa wangeelaa ta'uuf, faarfataa ta'uuf namni zayitiin mataa isaa irratti naqamee dibamu hin jiru dubbi jedhu wangeela keessaa hundi akka hin qabne, bu'uura akka hin qabne, shaakala akka dubbii Waaqayyootti hin taane waan ta'eef dhiisuun irraa deebi'uun akka nutti jiru dubbadheera. Inni har'a ammoo kennaawwan tajaajilaaf kennaman wajjiniin wal qabsiise keessumaa warra shananii kana wajjiniin ergamaa warra waan Waaqayyo isaanitti hime mul'ise himuu jedha. Raajotaan immoo itti aansee lallabdoota wangeelaa, itti aansee tiksitoota, itti aansee barsiisota wangeelaa warra shanan kana wajjiniin wal qabate dogoggorri gurguddaan waldaa kiristaanaa keessatti godhamu jira. Inniyyuu maalinni kennaawwan kana wal caalchisanii ilaaluu fi walakkaan isaanii immoo isaan tokko tokko immoo gonkumaayyuu bara kana waldaa kiristaanaaf akka hin kennamne ergamoota gooftaa Yesuus Kiristoositti aanee tokkoon isaaniiyyuu akka hin jirretti fudhachuutu dogoggoradha. Dogoggora guddaadha kun. Macaafa qulqulluu keenya ergaa Efesoon boqonnaa 4 yoo dubbiftan kutaawwan adda addaa kakuu haaraa keessatti ergamoonni gooftaa barreessanis yoo ilaaltan bakka baay'eetti kennaawwan kun waldaa kiristaanaaf kan kennaman ta'uu isaanii bayeessa godhaniiti macaafonni barsiisu jechaadha. Fakkeenyaaf inni Efesoon keessatti barreeffame ergamaas ta'ee, raajiis ta'ee, lallabaa wangeelaas ta'ee, barsiisaas ta'ee, tiksees ta'ee jarri kun hundumti keenya gara guutummaa Kiristoositti akka guddannuuf hojii gaarii, hojii sirrii isa waldaan kiristaanaa itti waamamte sanaaf akka qophoonu akka nu qopheessaniif akka kennaawwan kun kennaman dubbata jechuudha. Hundumti isaanii walqixxee waldaa kiristaanaaf barbaachisoo akka ta'an, waldaan kiristaanaa guddachuuf, waldaan kiristaanaa gara guutummaa Kiristoositti siquuf, waldaan kiristaanaa hojii gaarii isa itti waamamte sanaaf qixa sirriidhaan qophaa'uuf kennaawwan kun shanan hundi isaanii walqixa barbaachisaa akka ta'an macaafni Efesoon iftoominaan lafa kaa'a jechuudha. Bara kanatti ergamoonni barbaachisanii hin jiranii, bara kanatti raajonni hin jiranii yoo jenne waldaan kiristaanaa hir'uun qabdu, mudaa hin qabdu. Waldaan kiristaanaa yeroon itti guddachuu ishee barbaachisu xumurameera. Waldaan kiristaanaa guddattee raawwatteetti jechuutti nu dhaqata. Kanaaf yaada sirrii miti. Kennaawwan kun hundi isaanii walqixxee waldaa kiristaanaaf waan barbaachisaniif kennaman. Wangeelli edde tokkottu barri ergamoonni waldaa kiristaanaaf kennaman akka darbeeru in argisiisu. Edde tokkottu barri raajonni kennaman akka darbe akka xumurameeru in argisiisu. Eessaa dhufere yaadi dogoggoraa kun? Yaadi dogoggoraa kun ergamoonnii fi raajonni warra bu'uura ka'an, warra bu'uureessan ijaa ta'aniif erga bu'uureffamee booda hin barbaachisanii jedhanii yaaduurraa kan dhufedha karaa tokko. Karaa tokko immoo namoonni ani ergamaadha, ani raajiidha ofiin jedhan bara keenya keessatti balleessaa fi dogoggora gurguddaa isaan gochaa jiran. Amala faallaa kan ergamoota, faallaa kan raajotaa ta'e isaanirraa mul'achaa jiru ilaaluudhaan namoonni gonkumaa achumaa isaayyuu ergamoonni fi raajonni hin jirani jedhanii taa'urra gahanii jechuudha. Lamaan isaayyuu sirrii miti. Abbaan tokko ija dogoggoreef, abbaan tokko ija balleesseef kennaan kun gonkumaa hin jiru jedhanii yaaduun
balleessaa guddaadha, dogoggora guddaadha. Karaa biraatiin immoo ergamoonni fi raajonni kan kennaman bu'uura kaa'uuf qofa miti. Har'a bu'uura sanarraa fuudhanii barsiisuuf, bu'uura sanarraa fuudhanii hiika itti gochuuf, bu'uura sanarraa fuudhanii ibsa kennuudhaaf waldaa kiristaanaa isuma ergamoonni bu'uuressan sanarratti waldaa kiristaanaa guddisuuf ergamoonni waldaa kiristaanaaf barbaachisu. Isuma raajonni bu'uuressan sanarraa fuudhanii waldaa kiristaanaa ittiin cimsuuf, ittiin jabeessuuf raajonni barbaachisu. Galanni guddaa Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf iyyuu raajonnii fi ergamoonni hin jirani bara kanatti. Lallabdoonni wangeelaa jiru, tiksitoonni jiru, barsiisonni jiru. Isaan kun akkamittiin jiraatan, isaan sun akkamittiin jiraachuu dhiisan. Waan tikseen barbaachisu hundumaa akka tikseen barbaachisu hundumaa ergamaan hin barbaachisa. Akka lallabaa wangeelaa barbaachisu hundumaa raajiin hin barbaachisa. Erga ta'eeti yoo jiraata wal faana jiraatu, yoo dhabama wal faana dhabamu malee isa tokko fudhannee isa tokko sababni gannuufi hin jiru. Garuu keessoodhaan raajonni ergamoonni hundumaan olii ol fagoodha, isaan garmalee fagoodha. Eddee namni hiixatee isaan hin qaqqabnedha jedhanii yaaduutu jira. Wal caalchisanii ilaaluutu jira. Waan tokko wanti isaan wal caalan hin jiru. Hundi isaanii waldaa kiristaanaaf walqixa barbaachisoodha. Hundi isaanii walqixa waldaa kiristaanaa ijaaruuf oolu jechaadha. Kanaaf iyyuu ergamaaf raajiin barana hin jiru. Hin barbaachisu. Barri ergamootiif raajootti kaafaman darbeera jennee yaadna taanaan barri tikseen kaafamus darbeera. Sababiin isaayyuu edduma tokkotti kennaman ijaa ta'eef. Barri lallabaa wangeelaa kennamus darbeera. Sababiin isaayyuu edduma tokkotti kennaman ijaa ta'eef. Kun dogoggoradha. Kanaaf iyyuu ergamootis, raajonnis, lallabdoonni wangeelaas, tiksoonnis, ilaaltuu waldaa kiristaanaa warri jedhaman jechuudha. Barsiisonnis hundi isaanii walqixa waldaa kiristaanaaf ijaa barbaachisaniif bara waldaan kiristaanaa lafa kanarra jirtu hundumaatti barbaachisummaan isaanii itti fufaa hin kennamu jechaadha. Hin jiran jechuun kennamuun isaanii dhaabateera jechuu miti. Har'a nuti hin argine jechuun gonkumaa Waaqayyo kennuu dhiiseera, cufameera dhimmi isaanii jechuu miti. Kanaaf ba'isa gonee itti yaaduutu nuuf ta'a. Gooftaan sinaa eebbisu.